Hidhaa ajjechaan hamilee nu cabsee karaa nu deebisu. Ciid Mubaarak. Baga geessan, baga geenya hundi keenya. Nuti Oromoon waa hunda dandeenya. Ciid Mubaarak jenne hordoftoonni amantichaa, amantiin kan abbaati, Oromoon tokkichaa. Nuhiin kan nu hidhe ofii cooma nyaatee garaa lafa afaa, akkuma fedhettuu baga nagayaan geessan ayyaana Arafaa. Hamma barri dabrutti waan nun ja'an ba'achaa, gammadaa, taphachaa, dayyaasuma nyaachaa, gaafa aduun bahee dukkanni kun lufe, gaafa haqni bahee gabroonfataan kufe, seeraan kabajanna dhiichifnee burraaqaa, ni amanna Rabbi balbala cufame nu jalaa ni saaqaa. Haalli yoo mijatees mijachuus yoo baate, obboleessi obboleessatti yoo garaa jabaate, ijji Rabbii ni arka jalaan dhokatu warra nama hidhee boolla namaaf qotu. Waaqni nama uumtee akka yaannu nu goote, inni biyya lafaa hundarratti moote, kaleessaas arraas boruus abdiin keenya suma, warra gammadu malee warra gaddu nun godhin tasumaa. Tokkummaa nuuf kanni, jaalalaas nuuf laadhu, yeroo si waammannu nu jalaa awwaadhu. Nagaa kee nuuf kanni, hamaa nu baraari, bara sobni hammaate kanatti uumaa nu gargaari. Haqni ilma namaa yoomuu hin dhokatu, sobni bakka dhabee dhugaan haa moohatu. Warra yookiin isa shiraan nu hidhee haqa keenya dhoysu dhagaa gurraacha godhee uumaan isa haa gogsu. Yakka tokkollee hin qabnu, Oromummaaf hidhamne, warra nama ajjeesuun ajjeestota jedhamne. Warra shiraan guddateen garagalchoo yakkamne, yaa Rabbi dhugaan gatiin siitu humaan dadhabne. Oromoo siitu uume, Oromummaan ulfinaa, wanta ittiin nu uumte akkamittiin mulqinaa? Gaafa Oromummaan salphatee heerri uumamaa cabu, gaafa nagaadhaan bahee du'aan awwaalcha dhabu, gaafa dhugaa dubbatee barbaadamee hidhamu, gaafa sabaaf dhaabbannaan shoorarkeessaa ja'amu. Miidhamaaf dhaabbatta atoo dhugaan jalliftu, si waamanni awwaatta nama jalaan calliftu. Roorroon nurra dheerate jaarraan nutti lakkaawe, nama taanee dhalannee jiruun nutti hadhaa'e. Abukaatoo nuuf tahi, waa'ee keenyaa dubbadhu, bara baay'eef dandeenye rakkoo keenya hubadhu. Dhugaa qabdu je'ee eenyullee nuuf hin lolle, karaa daddabaarra kan deemsaaf hin tolle. Akka itti adeemnee as geenyeetu jira, Oromoon martinuu dhagahaa yaa fira. Ammayyoo dadhabne jennee galleen teenye, imaanaa abbootaa fuunee lafan keenye. Kaabaa fi kibbarraa, dhihaa fi baharraa, Oromoon hundinuu keessaa fi alarraa akka taanu taanee gaafa waliin kaane, warri kooluu gale warri sabaaf hin ta'ane. Afaan damma dibatee qabsaawaa fakkaatee dafqa ijoollee Oromoo bulguu tahee nyaate. Imimmaan sobaa boohee waaqa yaamee kakatee manguddoo biyyaa baasee maaloo je'ee kadhate. Gaafa dhugaadha je'ee namni isa dhaggeeffatu quba ija kaayee yoo hundee jabeeffatu. Dhugaa nutti fakkaate gaafa booyee kakatu, dhuguma kofla seene yoo inni ilkaan qaratu. Qabsoo lubbuutti dhabnee dhiignee lafeetti cabne, fira seenee amannee lagaan cahuu dadhabne. Ijji humaan argitu yoo qaroon qabaanne, hayyoota keenya dhabnaan akka sabaatti jaamne. Haala kamiin keessattuu nuti Oromoon jabaannee adeemnee gahuu qabna bakka ganama yaanne. Yoo miidhaman malee miidhaguun hin taatu, du'a gootaa duuna hudduun nun ba'atu. Saba ofiif qabsaa'uun aarsaa kafalchiisa, hadhaa'uus mi'aawuus nama gammachiisa. Oromoon ni gaha bakka yaadee fi hawwee, Rabbiitu nuuf kanne rasaasaa fi qawwee. Hayyoota muratoo Hamzaa Booranaa, Baqqalaa fi Jawwee faana isaanii dhoofna, abadan hin taanu kajeeltuu fi dawwee. Warra ijjannoo qabu humaan qabne naasuu, afaan diinaa keessaa Rabbi nuuf haa baasu. Warra akka itti bahuu fi itti gala beeku mataa Oromootu isaanii Rabbi nuuf haa eegu. Oromoota maraa warreen hidhaman, eenyummaa isaaniitiif warreen miidhaman, yaa Rabbi yaa uumaa injifannoon galchi, mataa diina keenyaa gadi garagalchi. Galatoomaa. Ciid Mubaarak. Adooleessa 24 bara 2012. Tiim Culullee 36 mana hidhaarraa. Hidhaa ajjechaan hamilee nu cabsee karaa nu.